صلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الممتحنة. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات. يا أيها الذين آمنوا يا ور أمنتن. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله وعملوا بما شرعه الله. كتبين كيس يكس يا ور ربي أمنيه ergamaa isaatitti illee amanee akkasumallee karaa inni lafa kaaheen buule shari'aan buule jechuu bar. إذا جاءتكم المؤمنات إذا جاءكم yoo isinitti dhufe المؤمنات amantoonni mu'mintoonni dubartii. Dubbiin keessi إذا جاءتكم jechuu yoo isinitti dhufte المؤمنات dubartoonni mu'mintoota mu'mintoowwan dubartoota مهاجرات haala godaantuu taatin biyya kaafiraatirraa gama biyya mu'mina من أرض الكفر إلى أرض الإسلام مهاجرات haala godaantuu taateen dachii kaafiraatirraa gama dachii mu'mintoota. Duuba فامتحنوهن isaan laalaa فامتحنوهن isaan qoradha. Wanni isaan dhufaniif waan biraati moo diinuma kanaaf dhufanii waan je'u فاختبروهن isaan waan san qoradhaa isin فامتحنوا qoradha هن isaan waan san iimaanni jira akkam صدق إيمانهن dhugaa tahuu iimaana isii laala qoradha. الله rabbitu أعلم beeka بإيمانهن iimaana isiiwwani rabbiin beekamu لا يخفى عليه isarratti hin dhokatu شيء wanni tokkollee مما تنطوي عليه قلوبهن wanni qalbiiwwan isii walitti qabatee taa'u qalbii isii keessa jiru rabbirraa hin dhokatu. الله rabbiin أعلم ni beeka بإيمانهن iimaana isiiwwani yoo qorattanii beeytan فإن علمتموهن yoo isiiwwan san beeytan مؤمنات mu'mintoota tayuu isii dhugumaaf rabbiin rabbiif je'anii orma kaafiraatirraa gara mu'minaa faana dhufan jechuu yoo beeytan kun qormaatan booda qorattanii laaltaniiti. فإن علمتموهن فإن yoo علمتموهن isiiwwan san beeytan مؤمنات mu'mintoota tayuu فلا ترجعوهن isii hin deebisinaa akkana فلا ترجعوهن isin isiiwwan san hin deebisinaa إلى الكفار gama kaafirtootaatitti isii hin deebisinaa. Ee lakki jarri kuni duraan kaafirtoota walii galle nama amanee gama keessan dhufe nuu deebisaa waan jiru irratti walii galan gaafa sulxii gaafa walii galtee Hudaybiyaa jedhamtu san waggaa jahaffaa keessatti nama nurraa amanee gara keessan dhufe isin nuu galchitanii waan jiru waadaa walii galanii warra kaafira Qureeshiifaa wajjiin. Rabbiin ammoo warra mu'mintoota dubartii keessaa baase. Warri kun haa deebi'u malee dubartoota ittiin deebisan hin ta'u. Eega qormaattanii فإن علمتموهن yoo isiiwwan san isin. Beeytan mu'minaatin mu'mintoota tahuu isi'ii dhugamaan. Falaa tarji'uuhunna isiiwwan san hin deebisina ilal kuffaari gama kaafirtoota. Maaliif? Laa hunna xillu lahum. Laa hunna isiiwwan sun hin taane, dubartoonni sun hin taane, xillun hayyama lahum isaaniif. Haadha warraa keennaa je'anii akka duraanii san itti fayyadamuu hin dandayanii amma haraama. Khalaas. Intalli kaafira, intalli mu'minaa, dubartiin mu'minaa dhiira kaafiraa wajjiin taa'uu hin qabdu. Khalaas. Laa hunna isiiwwan hin taane xillun hayyama lahum isaaniif. Lahumiin isaan kaafirtootaatiif. Dhiirotii kaafirtootaatiif. Walaa hum isaan illee hin taane dhiirroowwan sun ta kaafiraa sun hin taane yaxilluuna ka halaal ta'an ka hayyama ta'an lahunna isaaniif. Laa hunna isiiwwan hin taane dubartoonni sun hin taane lahum isaaniif. Lahum dhiirroowwan kaafiraatiif. Walaa hum isaan illeen hin taane isaawwan dhiiralleen hin taane kan kaafirtootaa sun yaxilluuna kan halaala tayan kan hayyama ta'an lahunna isaaniif. Lachuu walii hayyamaa miti. Intalli kaafiraa mu'minaalleen gurbaa kaafiraati dhiirsa kaafiraati halaalaa miti. Dhiirsi kaafiraalleen intala mu'minaati halaalaa miti jechuudha. Fuudhuu hin danda'u. Ammoo wa'aatuuhum isaanii kenna maa anfaquu waan isaan kennan. Diinan kenna kunu walqixxummaa akkanaa kana qaba laal. Warra dubartiin isaanii jalaa as dhufte qoradhaatii ilaalaa yoo isiin Rabbi jettee dhugumaan diinaf ka baate taate isii hin deebisina. Garuu dhiirroowwan jaraasan waan isaan itti baasan kenna'aafi. Wa'aatuuhum isaanii kenna dhiirolee kaafiraa saniif maa anfaquu waan isaan kennan. Waan isaan itti baasan san kenna'aafi jechuu akkana. Walaa junaaha alaykum walaa junaaha diliin hin taane alaykum isin irratti an tankixuuhunna isii fuudhuu keessatti diliin hin taane jechuu isin irratti. Walaa junaaha diliin hin taane alaykum isin irratti an tankixuuhunna isin isii fuuchuun isin isii fuudhuun dilii hin taane. Idaa aataytumuuhunna idaa yoggaa aataytumuuhunna isaanii kennitan dubartoota saniif ujuurahunna mahariiwwan isaanii. Jechi kun yoo isin laaltan ujuurahunna jechuun mindaawwan isaanii kiraawwan isaanii jechuu fakkaata. Dubbiin keessi ujuurahunna jechuun mahariidha. Mahariiwwan isaanii jechuu. Warri waan beeyni waan kana gara malatti ka hiiku arge warra ijoollee qaqaldoo warra beentee takka jechuudha. Akkana duuba eegaa dhiirrotii isaanii tan kaafirtootaati waan isaan baasan eega kennitaniif walaa junaaha cubbuun hin taane diliin hin jirtu alaykum isinirratti an tankixuuhunna isin isii fuudhuudhaan idaa aataytumuuhunna. Idhaa yoo aataytumuuhunna isaanii kennitan dubartoolee saniif ujuurahunna mahriiwwan isaanii ammoo walaa tumsikuu hin qabatina bi'isamil kawaafir nikaahalee kaafirtoota bi'isami waadalee alkawaafirii dubartootii kaafirtoota walaa tumsikuu hin qabatinaa bi'isami waadawwan beeylamoota alkawaafiri dubartoonni kaafirtoota. Maal jennaani nikaahi irra hin jiru nikaahni badee takka kaafira biraa gara keessan godaante san nikaahi irra hin jiru nikaahi badee jira. Dhiirroowwan jaraa kaafira ta'uudhaani akkasitti gaa'elli sun bade nikaahni ni bade. Kanaafuu nikaaha qabdii jettanii hin yaadina nikaahni badee jira. Ka jaraa jechuudha. Akkana. Walaa tumsikuu hin qabatinaa bicisami alkawaafiri bicisami waadawwan waadaalee alkawaafiri kaafirtoota kan dubartii. Akkana. Garuu yoo warra kaafiraa biraa as dhufte iddaa eeggachuu qabdi. Haga garaan isii qulqullaa'u taa'uu qabdi jechuudha. Akkana. Eega ammoo garaan isii qulqullaa'ee iddaa wanni jedhamu dubartiin eegaa fakkeenyaaf yoo hiikamte haga eeggattu qabdi jennee asiin dura dubbanne. Haga inni sun dhumatu in eeggan. Achi booda ammoo maharii isii kennaniifi fuudhan. Walaa tumsikuu hin qabatinaa ittiin hojjetinaa jechuudha dubbiin keessa. Bi'isamil kawaafiri akkana. Bi'isami beeylamoota waadawwan alkawaafiri isiiwwan kaafirtoota. Was'aluu gaafadha. Was'aluu gaafadha maa anfaqtum waan kennitan. Was'aluu gaafadha. Maa anfaqtum waan kennitan. Waliyas'aluu isaanis haa gaafatanii. Maa anfaquu waan kennan. Akkana jechuun maal? Yoo ta wahii fakkeenyaaf gara kaafiraa achi deebite, gara kaafiraa sokkite. Akkam gootan? Akka isin gootan warra isiin itti deebite san warra orma kaafiraa san was'aluu gaafadha maa anfaqtum waan baaftan waan kennitan. Waan duraan maharii dubartoolee saniif baaftan warra kaafiraa san gaafadha. Isaan illee yoo isaan biraa dubartiin islaamoytee isaan biraa as godaante waliyas'aluu haa gaafatanii maa anfaquu waan kennan waan itti baasan haa gaafataniiti. Isinilleen yoo gara keessanii tawahii murtaddii taatee if duuba deebituu diinaa irraa yoo siin taate waan itti baaftan jarreen kaafiraatirraa fudhaa. Isaanilleen haa fudhatanii. Zaalikum xukmullah. Zaalikum sun isin baanaa xukmullahi murtee Allahaati. Yaxkumu baynakum yedduu keessan kan murteessu yaxkumu ni murteessa baynakum jedduu keessanitti. Wallaahu caliimun wallaahu rabbiin caliimun beekaa hakiimun ogeessa. Akkana hanga isiin qulqullooftu eeganii yeroo kaafira biraa dhufte haga tokko hanga lagoon itti dhuftee. Yeroo takka isiin qulqullooftu eeganiiti, yoo gadaamessaan qulqulluu ta'e fuudhan. Duuba sun san ammoo yeroo sanitti dubartoonni kaafiraa akka lamaan jiran. Warri gara kaafiratti hafe tokko warra osoon godaanin makkumatti hafe, dhiirroowwan islaamanii biraa godaanan, isiin ammoo in islaamanii akkasumatti hafte. Kun ammoo eeguma islaamummaas dhuftee deebite. Tana hoo duuba kanaafuu nikaayni in jiraa jettanii hin laalinaa. Walaa tumsikuu bi'isamil kawaafir, nikaa kaafirtoota qabattanii hin taa'inaani, nikaayni irra hin jiru. Cisami jechuun beeylamoota waadaalee. Ammas cisami jechuun eeydoo jecha, tika jechuu beeki. Nikaayni tika jedhama. Fakkeenyaaf, nama nikaaha namaa jala jiru dubartiin waan jedhan taxta cismatihi jedhaniin, bar eeggumsa isaa jala jirtii jedhaniin. Cismaa jechuun eeggumsa. Namni tokko yoo intala wahii fuudhe eeggumsa ta'aaf uma hunda irratti jechu, akka rakkoon irra hin geenne, akka namni si hin rakkifne, ittiif hin jajne hin eega jechu. Akkana diinarraa isii eega, akkasumallee roorroo baalagerraa isii eega, dirqama isii eeguu qaba. Akkana beek, cismaa nikaahi cismaa jedhama jechu. Nikaaha wanni jedhamu waan akka gabrummaatiin laalamuu miti. Namni tokko shamarree wahii yoo nikaaha godhate in tiksa, eegee, kabajee, jaalattee, dallaya ta'ee fi ilmaan irraa horee, jabeessee, nyaatee, uffisee, ibaadaa isiillee eegee fi asiin guyyaa qiyaamallee hin hoongofne, diinaa irratti eegee, irdiif ammoo gurra isiillee eegee, adaba isiillee eegee, isiillee barsiisaa, haala kanaan horataa jechuu. Diinillee akkasiin tuyne eegaa jechuu. Abbaan fedhe dhufee ittiin dhiyaatu. Abbaan fedhe ana jee dhufee ittiin dhiyaatu jechaadha. Warra isaatiin eega waan ta'eef haga lubbuu isaa kennutti, haga lubbuu isaa wareegutti. Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Namni sababaa warra isaatiif wareegame nama Rabbiif ajjeefame, nama Rabbiif du'ee jedhamee laallama. Wareegamaa lubbuu isaa Rabbiif if kennee jedhameeti laallamaa jechuu diinaa keessatti. Akkanaa beek, dubbiin jabduudha. Akkaama namni akkanumatti nikaa wal goone jeetumaa wal sobee, mallaquma walirraa nyaatee, diinaa wal kennee, gurra walii, maqaa walii wal balleessu miti. Hangaaf tokko isiniin jeemi. Tokkotu dubartii godina biraa fuudhe. Abboo akkan dhagayetti ilmaayyuu irraa qabase. Eegasii maal godhe? Asumaa kashlabboonni godina kaaniif godina isaa wal lollaani, asumaa waa'eltootii isaa wajjin isimatti ol dhaabate abbaa kiyya. Sigala isima tana sodaachisuu billawaan, warri godina keessanii akkana. Kun sarummaadha. Namooma dhabiinsaa, dayyootummaadha. Gadhummaa jechuudha. Uf kenna namni warra jaartii isaati bar. Akkana. Ni galaayyoo. Yoo ammoo isiin gara kaafiraa deebite hoo, yoo isiin kaafira keessa jiraatte hoo, nikaaha kiyya qabdii jee wajjin rakkatu, khalaas eegumsa isaa jalaa baate. Walaa tumsikuu bi'isamil kawaafiriin akkas kennitii jechuu yaa jamaa. Akkana nikaahan qabduu jecha hin danda'amu. Bakka reefu ammoo laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna jenne. Laa hunna isiin hin taane, dubartoonni san xillun halaal hin taane, lahum isaaniif, jaarolii dhiirsotii kaafirtootaatiif jechuudha. Dhiirroowwan kaafirtootaaf. Walaa hum isaanis hin taane, dhiiroleen jaarsoleen kaafiraa sun, lahunna isiniif halaal walii, lahunna isaaniif, isaan dubartootaatiif halaal walii hin tahanii jechu. Kaafirri intalti muslimaa kaafiratti hin heerumtu, gurbaan kaafiraa intala mu'mina fuudhuu hin qabu, kaafirallee fuudhuu hin qabu. Akkana jechuun kiyya, fakkeenya intala mu'mina kaafirri hin fuudhu, intala kaafiraa mu'minni hin fuudhu, halaal walii hin tayanii. Ammoo as keessa wanni bahaa kitaabiyyaat waan jedhamu jira. Warra kitaaba qabatan, Tawraatii fi warra Injiil, Nasaara fi warra Yahudaa, warra kitaabaa warra jedhaman fuudhuun hin danda'ama. Rabbitu Quraana keessatti hayyamee jechuu kana. Akkana. Garuu haa taatu ammoo hin laallamaa jedhan, dirqamaa jedhaniiti sunna dalaynaa jedhanii hin fuudhan. Nama garitu yoo waan Rabbii kana dhagahe yookaan barate hin jarjara. Ka wahii amma gaaf tokko sheekuma guddaa beeki. Bakkeen sun xiqqoo harkaa dhayxe, harkaa akka wahii taate. Abboo adaa gorraasaa qalma waan warri ahla kitaaba, warra kitaabaa gorra'e nyaatuu hin danda'an jechuu garaasise, darasootan deema mana kaafiraa seenaati foon nyaadhaa, deema nyaadhaa jedheen. Gaaffii dirqamaa miti. Odoo ka islaamaa jiruu silaa islaamarraa nyaattee isaanuu silaa hamilee taatee fi bal'inni sun isaanii kennu isaanitti bayaami. Ilaale, nyaadha, Rabbi hayyame. نعم، وطعامكم حل لكم وطعامهم حل لكم. Rabbiin jeesan nyaanni isaanii kasaan gorraan foon isaanii isinii halaala jeetumaan warra kitaabaatii deema nyaadhaa jedheen. Dogoggoran margita. Dhugaa namni eega kiristaan yookaan nasaaraa ifiin jedhe, eega yahudaa ifiin jedhe, ahla kitaabaan jedhama. Abbaa fedhee haa ta'u. Akkuma jiran sanitti qamayii san ilma Rabbii jedhan, Uzayr ilma Rabbii jedhan, Rabbiin sadii jedhan san, akkasumatti ahla kitaabaa jedhe Rabbi isaan waame. Ahla kitaabaa warri jedhamu hundimaan kitaaba qabaatuu saniif xiqqoo ulfinna qaba warra kaafira kaanirra jechuudha. Isaan illee bar kaafiruma. Isaan illee mushrikuma, Rabbiin mushrika jedhee waame, kaafira jedhee illee akkasii waame jechuudha. Ahla kitaabaa jedhee illee akkasumatti waame. Wama duraan hundeen kitaaba qabaniif ulfinna kitaabaa san qabani, akka mushrika kaaniitii miti. Oduma mushrika ta'anuu waan isaan xiqqoo addaan jiraniintu jira jechuudha. Akkanaa beeki. Amma akkasumallee ammoo lakki. Utaalteetumaan intala warra kitaabaa fuudhuun hin danda'ama jettee utaaltee hin fuudhin, laallattu malee. Gaafi silaati sii fuutu yoo mirga ati qabaatte. Yeroo islaamni mirga qabu, asiin dura islaamni mirga qaba bulchaa ture jechuu, bara hedduu, jaarraa hedduu bulchaa turan addunyaa tana. Inshallah eegasii bulchuuf ta'an, akkuma rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa hedduu keessatti akeekan bulchuudhaaf ta'an. Yoo isin amma kana laaltan islaamni deebi'ee aangoo addunyaa hin argatu isinii fakkaatii, lakki, islaamni deebi'ee addunyaa tana bulchuuf ta'a. Addunyaa tana goonfatee bulchuudhaaf ta'a. Shakkii tokko malee rasuulli akkana jedhani. Ee, asiin dura yeroo aangoo qaban haa taatu, yeroo mirga qaban dubartii kaafiraa fuuta jechuun ta'a haala kitaabaa warra jedhaman. Yookaan ammoo rakkoodha. Si kafarsiisu jira, si dirqu jira, ilmaan kee balleessu jira. Waan san ifirraa eedaa jechuudha. Yoo ammoo rakkoon hin jiruu hubatte, ulaagaa jiruun fuudhuu hin dandeettaa jechuudha. Intalli sun kaafira warra kitaabaa ta'a. Kana wajjin wanni siin qabaatuu qabdu sharxiin, haal dureen yookaan ulaagan isiin baalagee ta'uu dhabuudha. Isiin baalagee ta'uu dhabuudha. Garuu kaafirumaa warra kitaaba qabnaa ofiin je'an. Haala kanaan yoo isii fuudhee ilmaan irraa argadhe, ilmaan sana harkaan balleessitu yoo yaadde. Fuudhuu hin dandeettaa jechuudha. Kana Qur'aanumatu kennee irraa dubbatee jechuu zaahiraan qabatamaan garuu laalan. Warri gariin lakki warra kitaabatii miti. Warri kun kiristaanayyuu miti jedhaa beeyta. Ilmi bakka hin gahin dubbachuun dansaa miti. Maal yoo ati jettu lakki kunoo warra kitaaba jechuun akkanaa miti. Kitaabni isaanii ammoo jijjiiramaadha. Jijjiiramuma isaan zamanuma Rabbiin hayyamuu iyyuu Rabbi akka isaan kitaaba jijjiiran dubbate. Isaan kitaaba san jijjiiran, akka isaan mushrika ta'an, akka isaan Rabbi ilma qaba jedhan, akka isaan Rabbi sadii jedhan yoosuma Rabbi irraa hime bar. Warri ammaa kun haala kitaabaatii miti waan jedhu. Sanii warri akkasii of eeggate gaarii, ilmiin xiqqoon badduudha. Kun ammoo lakki eega Rabbi hayyameeti haa fuunu haa fuunu. Jara wayiitu naannoo keenyaa gaaf tokko isinii hime, foon onnoo nyaate, foon farda qalanii nyaatan akkanumaan lafaa ka'anii bara. Maal jennaan sunnaa qabannaa jedhan. Farda yoo hin nyaatin sunnaan hin jiru jechaadha. Ati yoo feetee foon lukkuu nyaatuu dhabde lagatti, yoo jibbitee dhiifte, yoo foon gaalaa dhiifte, yoo foon re'ee dhiifte, dirqama sunnaa dhiifte jechuudha. Yoo gongumaa nyaatuu dhabde fardaa dhiise sunnaa qabannaa jedhaniiti farda qalanii nyaatan jechuun waan biyyilleen hin beeyne hin ta'u. Immoo waan namni hin beeyne hin godhan, waan ammoo dirqama hin ta'in hin godhan. Fardaa miti, yoo foon kaanu nyaatu dhiifte Rabbiin maa hin nyaatinii siin jee sin gaafatu beeyta. Amma akkana sunnaa qabannaa jettanii illee intala ahla kitaabaa warra jedhaman hin fuudhinaa jechuu kiyya, sunnaa qabatuuf jecha. Tasanii sanii jechuu. Baarakallahu fiikum. طيب، وإن فاتكم yoo isin dabre شيء waa، وإن فاتكم yoo harkaa isin bahe شيء waa من أزواجكم dubartoolii teessanirra, yoo dubartiin teessan isin jalaa sokkitee baqattee gara kaafiraa deemte jechuu bar. وإن yoo فاتكم isin dabre شيء waa من أزواجكم dubartoolee teessanirra, niitolee teessanirra إلى الكفار gama kaafirtoota dabree فعاقبتم yoo adabdan، فعاقبتم adabdan, akkana jechuun isin jalaa dubartii wahii islaamummaa dhiiftee gara kaafiraa deebite, isin eegasii loltaniiti, dubbiin keessa akkas, loltanii warra kaafiraatirraa waa boojitan jechuu. فعاقبتم yoo boojitan, yoo adabdan jechuun yoo kaafiraa wal loltanii waa irraa boojitan, waa irraa fudhattan jechu. Takkaa'u فعاقبتم yoo dabareen isin geetti، فعاقبتم yoo dabareen isin geetti, dabareen isin gahuuni orma kaafiraatirra aantanii carraa argachuudha. Dabareedha sun. Akkasumallee فعاقبتم yoo dabareen isin geetti, akkana jechuun maharii waan isiif kennitan barbaadachuun yoo isinitti dhufte, isin jalaa baatee miire osoo mahariillee isiniin kennin waan isinitti baaftan isin gara kaafiraa dheessite, isin ammoo hoo dabareen keessanii haqa barbaadachuudha, waan isitti baaftan san fudhachuun yoo isin qabate, dubbiin keessi akkana akkaataa kanaan jirti. فعاقبتم yoo dabareen isin gahe maal ta'uudhaan, loltanii carraa irra aanuu, kaafira irra aanuu argachuudhaan. فعاقبتم yoo dabareen keessan tahe maal ta'uudhaan, amma waan duraan itti baase maharii jaartii tiyyaa barbaadachuun na qabate. Carraan kiyya san jechuudhaan. Takkaa ammoo fa'aaqabtum, yoo adabdan, akkana jechuun yoo loltanii boojitan, fa'aatuu kenna الذين ذهبت أزواجهم، الذين isaawwan ذهبت deemtef أزواجهم niitoleen isaanii مثل ما أنفقوا fakkii waan isaan kennanii. Fakkeenya, namni wahii jaartiin isaa, niitiin isaa jalaa deemte. Dhugaa niitii gaaf duraa umaariin fuudhe, waatti baasee fuudhe. Isiin jalaa kafartee sokkitee gara orma kaafiraa dhayxe. Eegasii yeroo biraa bakka san warra kaafiraa intala sanii haa ta'u, kaafira biraa haa ta'u, dhayxanii loltaniiti yoo waa boojitan, nama isiin jalaa baate, warra dubartoonni isaanii jalaa sokkan san, mahrii waan isaan kennanii, waan isaan baasanii boojuu irraa kenna'aafi jechu. Akkana fa'aatuu kenna الذين isaawwan ذهبت deemteef أزواجهم dubartoonni isaanii مثل ما أنفقوا مثل fakkaataa ما أنفقوا waan isaan kennani, fakkaataa waan isaan baasanii san ta maharii boojurraa kenna'aafi. واتقوا الله واتقوا sodaadhaa الله rabbiin الذي isa أنتم isin به isatti مؤمنون amanoo taatan. Rabbii isin itti amanoo taatan san sodaadha. واتقوا الله rabbiin eeggadha, rabbiin sodaadha. Rabbiin sunoo الذي isa أنتم isin به isatti مؤمنون amanoo taatan. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.